Dheeressu Rabbi nagayatti haa ta'u jaa. Asuma kabajamaa obboleessa keenya Abdurrahmaan Dheeree gara hojiitti afeera. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareedan keenya qixxoomaadhaa sagantaa badhaasaatii keessa sheeka keenya sheekanii haa galatuufu hanga sagantaa badhaasaa agartee takka takkaan kan nuufitti sheeka keenyaa fi Obsaan eegaa daqiiquma takka. Namni gurguddaan karaa saniin dhaabbachaa jiru yoo jiraate nu ol dabarsaa, dhiifamaa wajji ijoolleen ol nu dabarsaadha. Haa bakka nu qabatan. Galatoomaadha, dhiifamaa wajjin ni gaggabaabsina. Dhuga namni hedduun wallee ni dadhabee fakkaatti. Fuularraa gaa hin beekne ishoo fuulli gurgurraachamaa jira. Akkaan galgalaan jirtanii dhiifama nu godhaadha, isinirraa gaggabaabsinaa akkasumaa obsa. Sheekh Abdurrahman Daawaa jaalalaa fi kabajaan yeroo asitti nu dhiyaatu. Badhaasni kan qophaa'ee shamarran oborraatiin shamarran keenya baabaa keenya Sheekh Amiin Ibrootiif kannaa kanninaa jedhanii Abu Ammaarii fi nama Ammaarii fi shabaaba daraasa nuutiif kannaa takka kan nu barbaanna jedhanii shamarran oborraa hedduu galatoomaa isiniin jenna. Kannaa kanaas akka nuu kannaniif Sheekh Abdurrahman Daawaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shamarran gurraa jedhanii baraamee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbi irraa jaalatu sheeka kennaaf kennaan hin kennu amma Sheek Jaabirtu kennaa. Maali jennaan ka kenne hawwotaa namni baay'ee waan jaraa dubbatuu dandeettii qabu sheeka waan ta'aniif isaantu kennaaf waan jaraa kana laaffimu hawwota teenna obbolowwan teenna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasuma ammaas shamarran oborraa obboleessa keenya kan kan jaalatu kan kan kabaju nama sagaleen isaa akka ajaa'ibaatti nu mi'eetu kan shamarran hundinuu jaalatu. Allahu Akbar. Hundi isaanii Rabbi ibsaa kana sanaan haa qooddee hawwii isaaniiti. Nama hedduun naan jedhu ibsaa isaa dhiiroo fuudhee asumaan wal as lallaalu jiranii isaa. Shamarran oborraa tuqannaa obboleessa keenya sa'a takka harka kanarratti hidhatee gizee sa'a sana gale shamarran oborraa ayyaanatu yaani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanallee immoo shamarran oborraatu kenne maalan amma kanallee maal kennee danda'a Sheek Amiintu kennaa fi Sheek Amiin keenya isin kennaa fi. Akkasii walumaa shamarrumaa wajjin kenna. Rabbi si haa taatu martuu haa taatu inshaallah Rabbi isaan haa taatu. Kanatti aansuudhaan akkasuma haadha Ammaarii fi abbaa Ammaariif kannaa sa'a shamarran oborraa ammallee qopheessanii jiranii. Allahu Akbar. Haadha Ammaariif abbaa Ammaariif jedhanii warra lamaan. Kennaan kunuu lama warrumaa wajjiinii warra rabbii wajjin kabajaa godheef kennaa tanallee ani sheekaan kennu. Sheek Muhammad Hussein. Sheekh Muhammad Hussein Fiixoo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kanatti aansuudhaan sheekonni dhaggeeffataa galatooma. Kanatti aansuudhaan obboleessa keenya kabajamaa jaalatamaa sagalee uummata Oromoo ta'uudhaan yeroo hundaa uummata kanaaf sagalee kan ta'aa ture. Dhugumatti nama dhugaan hawaasa jaalatu, namni illee hawaasa jaalatu, nama halkanii guyyaa hawaasa Riyaadiif carraaqaa ture, akka hawaasni Riyaad tokko, akka hawaasni Riyaad wal dhaga'u, akka wal jala deemu nama ifaajii guddaa godhaa ture, kan dhugumaan tokkummaa hawaasa Riyaaditti amanu, obboleessi keenya kabajamaa jaalatamaa maatii noolee jechuudhaan kan beekamu, akkasuma sagalee uummataa jechuun kan beekamu, qeeroon Oromoo warraa amma booda dawwaalaan waan daddalaginii laaptooppii kanaan waan walitti qindeessoo walitti qindeessi hawaasa keenya kana qacoloo jaarsi jette. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mahadii Noolee sagalee uummata keenyaa, uummata Oromooti. Isaa waan kennantu jira. Namni kun kama argitan kana nama gaariidha. Nama duratti argamu ijoolleen akkanaa dhibba nama tokkollee hin arganne, uummanni Harargee nama hedduu argata. Ammaan ammoo sheeynummaan itti nu haa kennu. Sheeyni keenya shee'anii namallee ofitti waamtanii jigaa ta'e kennitan hoolaa itti nuu kennaa isiniin jedhanii. Sheek Muhiddiinii wajjin itti kennaa beekama. Allahu Akbar. Sagalee uummata Oromooti jedhanii barakaa si haa taatu kennaan mashaa'ikaa kun, umrii si haa dheeressu Rabbi, Rabbi si haa guddisu. Nuu guddadhu. Sheekha keenya haa galatoomu Sheekh Abdurrahmaan Daawaa kabajaadhaan kan bakka isaati. Allahu Akbar. Obboleessa keenya maatiidhaan hanga amma duraa jaalaa jabaadhu siin jennaa. Kanatti haasuudhaan kabajamoo abbaa gadaa warra gamana dhufee akka kannaa hafte kan hubannoo gamana fe'e. Allahu Akbar. Dhiifama nu godhaa, sagantaa ni gaggabaabsinaa, nuuf golchaa. Kana boodaas mumkin surprise jiraachuu oolu. Kannaan deebiin keenya nu godhatu irratti kabajamoo jaalatamoo sheekha keenya hangafa ulamaa'ota Riyaad Sheekh Jaabir Abdallaatiif kannaa qabanii kannaa sadii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waan yeroo hin qabneef jarjaraan goonaa akkasuma godhaa. Itti aansuudhaan kabajamoo Sheekh Maamud Seefiixootiif Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ifamni as gubbaa jiru kun dubbata. Barreeffamni kun ifama kan gubbaarra jiru sun maal jedha? Alhamdulillah. Akkasumas beeka. Kanatti aansuudhaan kannaan kan kennamtuuf sheekha keenya kabajamaa jaalatamaa Sheekh Muhyiddin Sharif. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanatti aansuudhaan kannaan kan kennamtuuf sheekha keenya kabajamaa jaalatamaa daa'ii keenya Sheekh Abdurrahman Daawaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanatti aansuudhaan kannaan kan kennamtuuf kabajamoo abbaa gadaa Afran Qalloo Sheekh Muhammad Daawaa. Allahu Akbar. Sheekh Mahamad Daawud abbaan keenya hangafni keenya nama dhugaadhaan magaalaa tana keessa lafe'ee jiru, nama hawaasa kana tokko godhuu irratti bakka iyyuu dhaabbatee aarsaa meeqa kafalee Rabbi umrii nu keessatti haa dheeressu. Sheekh Mahamad Daawud galatoomii jennaan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanatti haasuudhaan kan kennamtuuf abbaa gadaa uffannaa Sheekh Ahmad Ta'a. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanatti haasuudhaan kabajamoo Sheekha keenya Sheekh Abdulaliim Haaji. Sheekh Abdulaliim Haaji. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanatti aansuudhaan damiina 12n alaa obbo Abdallah Khalawta jiru. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Makiinaa takkaa 4 2 3 karaa banaa. Makiinaan Corolla 4023 karaa akka hubattan 4023 Corolla karaa banaa. Kanatti aansuudhaan abbaa gadaa Ona Carcar obbo Abdusalaam gara waltajjii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Obbo Abdusalaam abbaa gadaa. Abbaan gadaan jiranii namni bakka isaanii guutanii kannaa tana fuutaniif ala jiranii bakka isaa fuutanii. Dhufaa jiranii ayya obsa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naa fuudhaa bee fuudhaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mee dhufee. Kanatti aansuudhaan abbaa gadaa Sikkoo fi Mandoo obbo Musa abbaa Naadiyaa. Abbaa Naadiyaa jiru. Abbaa gadaa Sikkoo fi Mandoo awwal dhufee akka kannaa kana fuudhuuf.